Harka jaalatamoo daawwattoota FIB nagaan keenya kabajaaf jaalala iddoo jirtu maratti isiniif baay'atu isiniin jecha kun qophii utubaa biyyaati. Qophiin kun torbanitti yeroo tokko isiniif dhiyaata karaa FIB duwwaa. Egaa guyyaa har'aa kana immoo dhimmoota adda addaa irratti kaasnee kan nuti dubbannu dhimma afoola Oromoo, miidiyaa Oromoo akkasumas immoo sirnoota gadaa yeroo ammaa kana dhaabbilee barnootaa keessatti kennamu eegala irratti xiyyeeffachuudhaan kaadhimamaa PhD tokkoon of biratti qabadhee jira. Namni kun barsiisaa Hirphaa Baqqalaati kan jedhamani. Isaan egaa Wallaggaa Yuunivarsiitiitti yeroo ammaa kana PhD isaanii hojjechaa jiru. Isaantu as nafaanatti argama. Anaa dhufu jedheera. Ayyee anaan jenne. Tole egaa waamicha keenya kabajanii baga nagaan dhuftanii isiniin jenna. Utuu dubbannu garuu anaa dhufu baga nagaan dhuftanii yooyyaa kana keessaa sakamturraa dhiyoodha. Okay. Gaaffii baay'ee bareedaadha. Caalaatti gaane Oromoo Gujii keessa yeroo dheeraa fudheera akkas Boorana Gujii akka kaaste dhumarras kaasuu dandeenya isa kana. World economy waan jedhu jira. Akkaataa ittiin waalteessitu keessatti world economy jira. Baga nagaan dhuftaniin yoo ilaalte jechoota sadii qaba. Baga nagaan dhuftan. Anaa dhufuun immoo looga gara sikkoo mandooti. Anaa dhufuudha. Gujii Booran isa kana garuu gabaabseeti yooyyaasiin jedha. Jecha tokkoon jechuudha. Ana akka kootti yooyyaan baay'ee natti tola. Tole yooyyaa jedheeraanis. Yooyyaa qabadhu jedhanis. Tole gamee barsiisaa Hirphaa Baqqalaa eenyudha mee gabaabaatti profaayilii keessan daawwattoota keenya isin beekneef. Ayyee ani Hirphaa Baqqalaa jedhama. Akkuma beekamu kan hin dhaladhe godina Shawaa Lixaa aanaa Dirree Hincinnii bakka jedhamutti kutaa tokko hanga 8 mana barumsaa Hincinnii sadarkaa tokkoffaa lammaffaa itti fufee immoo sadarkaa lammaffaasaa mana barumsaa Hincinnii sadarkaa lammaffaa qophaa'ina lachumatti baradhe. Digirii jalqabaa kooti immoo Yuunivarsiitii Ambootti muummee afaan Oromoo fi ogbarruu kan jedhu nan baradhe. Ittuma fufuudhaan digirii lammaffaa kooti immoo Yuunivarsiitii Jimmaatti afaan Oromoo fi ogbarruu barsiisuu waan jedhuun baradhe. Ammaan kana immoo Yuunivarsiitii Wallaggaatti afaan Oromoo fi ogbarruu Oromoo barsiisuu sadarkaa PhD'tiin hordofaan jira jechuudha. Akkuma kana Yuunivarsiitii Bulee Horaatti immoo ogummaadhuma kanan barsiisaa jira gabaabaatti akkas. Tole egaa umurii kanaan gaa fageenya makana deemuuni carraa guddaadha. Egaa yeroo ammaa kana immoo keessumaatii barattooti naannoo afaanii irratti bobba'anii jiran. Afaan Oromoo guddina afaan Oromoo keessatti bobba'anii jiran barattooti jajjaboon yeroo ammaa kana yeroo isaanitti mul'achaa jiranidha. Keessaayyuu gaa guddina afaan Oromoo keessatti mushoorri barattoota baay'ee murteessaa ta'e akkuma jirutti naannoo gadaa Oromoo keessatti immoo jechuudha. Gadaan Oromoo immoo akka sirna barnootaa tokkotti illee kan kennamuuf yeroo ammaa kana gaa kutaa gadiitii kaasee hanga sadarkaa yuunivarsiitiitti illee kennamaadha kan jiru. Keessaayyuu immoo iddoo sirni gadaa oriijinaalitii isaa yoo kaasee immoo waan isa ganamaa eeggatee jiru naannoo Bulee Horaa naannoo Boorana Gujii keessatti immoo hanga sadarkaa PhD'tu kennamaa jira. Akka kanatti hin beeka. Mee dhaabbilee isin barsiisaa jirtan keessatti waan sirna gadaa barsiisu kun akkamitti deemaa jira? Okay, gaaffii baay'ee bareedaadha. Sirni gadaa kun akkuma beekamu argitee Oromoon falaasama mataa isaa danda'e qaba. Falaasamni Oromoon qabu falaasama Ameerikaan 1960moota gara jalqabaa fa'aa qabdu faana wal fakkaata. Anuuf hin fakkaadha. Ani hanaa ati immoo atis si taatee jiraattaa anis immoo ana ta'een jiraadha. Paaralalii wal kabajnee wal faana jiraanna waan jedhu Oromoon hin kabaja. Isa kanaaf immoo Oromoon gaa falaasama qeesaarraa jalqabu qaba. Falaasamni kunis falaasama sirna gadaati. Baay'ee wanti asumaan illee galateeffadhu Yuunivarsiitii Bulee Horaa baay'ee dursee hangafee akkuma gaa atoo amma kaaste sirni kunis achitti oriijinaalummaa isaa eeggatee jira. Sirna oriijinaalummaa isaa eeggatee jiru kana fuudhee gara kaarikulamii barnootaatti jijjiiree digirii lammaffaadhaan banee dursa itti aansee PhD yookiin digirii sadaffaa fi akkasumallee digirii tokkoffaadhaan banee ammaan kana barsiisuu irratti argama jechuudha. Waan baay'ee sitti tolu postdoc waan jedhu sadarkaa postdoc yookiin namni PhD fiildii barbaadeen disipiliinii barbaadeen xumure sirna gadaa kana irra deebi'ee barachuu danda'a. Postdoc educationii Bulee Horaa Yuunivarsiitiin akka inni qophiitti jiru quba qaba. Kanaaf Oromoon gaa maalirraa ka'a jechuudha falaasama qeesaarraa jalqabu kana
falaasama saayinsii goggogaa isa biyya alaarraa ka'u qofa osoo hin taane asuma naannoo isaarraa kaasee eenyummaan isaa aayidentitiin isaa kun ijaaramaa deemee gara saayinsii isa kan biraa hubachuutti ijoolleen isaa akka guddattuuf kun sirna baay'ee barbaachisaadha. Kanaaf wanti kun akka bu'uuraatti yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti akka gaariitti adeemsifamaa jira jechuudha. Akkaataan qophii biiroon barnoota Oromiyaa qopheessas baay'ee namatti tola. Ammaaf jalqabbiinsa innaan akkas jedhu kun gaadha jechuu osoo hin taane gara fuulduraatti egaa gara barnoota sadarkaa lammaffaa keessatti babal'achaa guddachaa deemuu danda'a. Akkuma kan yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti qabsiifame kuni gara yuunivarsiitiiwwan kanneen birootti bal'achaa deemuu danda'a jedhetanii abdadha. Ammaaf sirni gadaa kun jalqabbii gaariirra jira jedhetanii yaada. Tole amma barattooti sanarratti barachaa jiranii sirna gadaa irratti hagam ta'u? Ammaaf gaa baay'ina baachiidhuma tokko tokkoon jiru jechuudha. Fakkeenyaaf digirii lammaffaarra warri jiranii baachii tokkoof lama waggaa lammaffaarra jiru. Isaan kaan immoo dudduubaan immoo waggaa tokkoffaarra jiru. Akkanumallee PhD'n bara kana jalqabee inni baachii tokkoffaarra jiru. Irra darbee waan baay'ee namatti tolu garuu achi keessatti akka common courseetti akka fakkeenyaaf akkuma afaan Ingilishii kana yuunivarsiitii keessatti hundumaa barataatiif kennamu yeroo ammaa kana sirni gadaa yuunivarsiitii Bulee Horaa keessatti barataa kamiifuu afaan inni beeku yookiin afaan Ingilishii kennamaa jira jechuudha. Inni kun baay'ee waan namatti tolu. Namni qeesaa dhufe qee Oromoo Gujii Booranaa kana dhufe sirna gadaa Oromoon of harkaa qabu kana baratee gala jechuudha. Yeroo baay'ee amma fakkeenyaaf sirnoonni adda addaa akka sirni gadaa kun akka waan gaarii hin taanetti namoonni kaasan waan irraa baratanii galuu danda'u. Sirni kun hammata akka ta'e, sirni kun gaarummaa akka qabu, sirni kun sabboonummaa akka qabu, sirni kun hunduma hammataa hunduma jiddu galeessa godhataa akka ta'e Oromoon biqilootaaf, bineensotaaf, namaaf, firasaaf, diinasaaf ilaalcha gaarii akka inni qabu sirna gadaa kana keessatti waan baay'ee irraa baratu jedhetanii yaada. Ijoollee Oromoo qofa osoo hin taane kanneen biroof illee kennamaa jira jechuudha koorsiin kun. Amma warri barsiisaa jiran kun amma abbootii gadaa jajjabooni umuriidhaanis irraa gadi akkasumas immoo waa'ee sirna gadaa kana gadi fageenyaan beekuu danda'anii namooti ittumaan dhalatanii guddatan keessatti immoo ittiin hojjetanii naannoo sanatti baay'inaan akka isaan mul'atan nan beeka. Isaan kun amma gama kamiitiin kan isaan deeggarsa sidii godhan attamitti hirmaachiftu warra kana? Yeroo barsiisanitti amman quba qabutti fakkeenyaaf barsiisaan namoonni ammaaf sirna gadaatiin eebbifamanii ba'an hin jiran barnoota irra jiru malee. Garuu namoota akkamitti barsiisaa jira? Namoota peeparii sirna gadaa faana walitti hidhaminsa qabu hojjetan. Fakkeenyaaf anthropoloojii keessa, folkloorii keessa, afaan Oromoo keessa, histirii keessa, muummee garaagaraa keessa warreen jiran kana garuu sirna gadaa irratti hojjetanii warra of harkaa peeparii riisarchii qaban jechuudha. Waraqaa qorannoo qabantu isaantu seenee barsiisa. Yeroo gara jalqabaa wanti quba qabu fakkeenyaaf yeroo ijoolleen folkloorii barachaa turanitti abbootiin gadaallee wajjin ta'anii hirmaachaa turan jechuudha. Barsiisaan tokko dogongoree waa'ee sirna gadaa kana yoo irraa maksee barsiise abbaan gadaa taa'ee dhaggeeffata. Abbootiin gadaa naannoo sana jiran kilaasii keessa seenanii dhaggeeffachaa turan barattoota faana ta'anii. Yoo dogongorri jiraate no akka kana osoo hin taane akkasii seericha akkas fakkaata jedhanii akkaataa akkasiitiin kennamaa ture jechuudha dura. Amma garuu gaafaan addunyaatiin kennamas waan ta'eef inni kun immoo abbootii gadaa hirmaachisuu dhiisuu danda'a. Ammaaf garuu namootuma waraqaa qorannoo kanaa qabaniin kennamaa jira. Fuulduratti garuu disipiliin kanaan namoota eebbifamanii ba'an dhimmi isaa kan ilaallatuun bal'inaan gadi fageenyaan ni kennama jedheetan inni yaada kanarra jira jechuudha. Tole baay'ee kan namatti toludha. Qabxiin koo inni kan biraan waa'ee ogbarruu Oromooti. Egaa barsiisaa Hirphaan barsiisaa duwwaa miti barreessaa akka taate sinan beekaa kitaabota adda addaa akkati maxxansaa qopheessaa akkati jirtu jechuudha. Kana cinatti gamma ogbarruun Oromoo immoo yeroo ammaa kana haala abdachiisaa ta'erraa akkuma ga'ee jiru cinaan immoo ogbarruun Oromoo kwaalitii isaa akka inni gadhiisee jirutti namooti qeeqanii jiru. Namooti baay'een barreessuutti dhufaniiru. Namooti baay'een akkuma barreessuutti dhufan immoo qulqullinni isaa immoo gadi bu'aa jira. Namooti barreessan, namooti gulaalan yeroo baay'ee namoota ogummaa sana fakkaatu hin qabne akka isaan ta'anidha. Isa kanarratti akka ogeessa tokkotti maal taajjabdu maal argitu? Mee dura asumarratti konseptii tokko akka yookiin yaadrimee tokko akka namoonni dhaggeeffattoonni keenya hubatan kan hin barbaadu ogbarruun yookiin ogumatti hin jenna kan Yaasaffaa Tafarraa lafa kaa'e amma yoona akka moodeelaatti kan fayyadamamaa jiru sadha. Ammaaf waan taaraa hin argamne heela irratti oguma ishii literature jettu sana oguma. Ogumni immoo gooroo lamatti qoodama.
innis ogbarruu fi yookiin ogummaa barreeffamaa isa jedhuu fi ogafaan yookiin immoo oral literature isa jennu jechuudha. Akkasumatti ilaalama. Inni gaatamma naa kaaste ogbarruu isa barreeffamaa kanadha jechuudha. Namoonni gooroowwan jajjabootu immoo jala jirachi jala gooroo diraamaa jira yookiin doohii kan jennu gooroo walaloo jira akkasumallee gooroo asoosamaa jira. Ammaan kana kan barreeffamaa jiru gaara caalaatti walaloodha baay'inaani. Walaloon jira asoosamni jira baay'inaan doohii kanatu mul'atu malee gaafa barreeffamoonni ogbarruu kun barreeffamanii akkuma tamma kaaste dumminni isaa baay'inni isaa jira garuu kiiloogiraamni isaa yookiin ulfaatinni isaa immoo akkuma kana haphachaa waan jiru inni fakkaata. Isa kanaaf sababa kan ta'e tokko namni of keessatti kennaa arguu dadhabuudha jedheetanii yaada. Naan jedhu kennaa uumamaa namoonni of keessaa qabanii ogummaa dhimmichi ilaallatu yoo itti dabalachuudha baatan itti rakkachuu danda'u. Kennaa barreessuu of keessaa qabaachuu danda'u garuu immoo akkamitti barreessina waan jedhu beekuu danda'utu irra jiraata. Asumaan fakkeenyaaf amma yeroo garagaraatti kitaabota garagaraa nan gulaala. Gaafan gulaalutti ijoollee muummee garagaraa injiinaringii fayyaa FB warra ta'an kana warra akka ikoonomiksii manaajimentii warra akkasii kana keessaan barreessu. Yeroo barreessan kanatti waanan argu barreessuun hin barreeffama garuu ogummaa ogbarruun barbaadu achi keessatti baay'een argattu. Elements of literature warra jedhaman fakkeenyaaf caacculee ogbarruu warra jedhan hergaan akkamittiin kaa'ama, jaargochi akkamitti kaa'ama, yoomessa akkamitti kaa'ama, waldiddaan keessaa fala qaba inni akkamitti kaa'ama, akkasumallee kalseenaa kan jennu yookiin immoo ija kan jennu inni akkamitti kaa'ama. Wantoota jedhaman kana sirriitti beekuu baannaan itti rakkachootu jira jechuudha. Ergaan guutuu ta'ee darbuu dhiisuu danda'a. Keessattiyyuu jaargochaaf waldiddaan haala wal gituu danda'uun hin uumamne taanaan asoosamni sun yookiin doohiin sun gadi bu'uu danda'a jechuudha. Gama walalootiinis immoo ilaalle akkaataan filannoo jechootaa akkaataan itti waa gabaabsanii jedhan murteessaadha jechuudha. Fakkeenyaaf argitee walaloo namoota dura turan yoo ilaalte fakkeenyaaf Asafaa Tafarraa kan inni barreesse baay'ee kan natti tolu jechoota gabaabaadhaan ergaa guddaatu darba. Fakkeenyaaf akkas jedha. Sareen baasa baaftee mammaaksa mammaaktee nuunotu hin beeknu yuuba wajjin nyaannaa sifoofnaan sifaayee dhiifnaan baafnee gannaa jette jedha warraan uuba wajjin soorraan jedha. Ammanumatti dhume jechuudha. Fuula lama sadii waan fudhate miti. Sararoota muraasa 5-8 waan hin caalle. Isaan akkasiitiin gaggabaabsanii ergaa ofii dabarfachuu. Sirumayyuu saayinsii walaloo maal jedhaa? Akka oobdii midhaanii fakkaataa jedhu yoonni garagaraa galabaa naannoo oobdii jiru sana faca'ee kan jiru fuutee madaabaraa tokko keessa kaa'uu jechuudha warri jedhanii kan jiru. Qusannoo jechootaas gaafata. Waa hunda isaa iddoo tokkotti fiddee udumtee kaa'uu jechuudha. Filannoon jechootaa jechuun. So isaan akkasii kana keessaa dhabda jechuudha wantoota irra barreeffamaa jiran kana keessaa. Barreessuun gaariidha. Namoota waa harkaa qaban nan jajjabeessa nattis tola. Garuu namoota dhimmi isaa laallatu faana fakkeenyaaf anamma soonii ogeessa fayyaa ta'ee dhaqee nama yaalee meebiin harkatti miidhamuu danda'a. Namoota ogummaa qaban hundumtu namoonni waa barreessan hayyoota ogbarruu namoota gulaaluu fi danda'an namoota akkasii kana faana wal quunnamuun dirqama ta'a jechuudha. Asumaan dhaamsinan dabarsu namoota gama aartii ogbarruu Oromoo irratti illee waa hojjechaa jirani fuunee gara istuudiyoo gara mana maxxansaatti fiiguurra gangalchuu. Namoota ogummaa isaa qaban gulaalchisuu. Gangalchuun naan jedhu ofii keellee irra deddeebitee dubbisuu. Anama kitaaba tokko maxxansuuf yoo xiqqaate waggaa 2 ol taa'een hojjedha. Har'a nan barreessa boru nan balleessa kan biraan bakka boosaa akkas namoota tan argisiisa namoota nan mari'adha. Bilcheessitii waan bilchaataa wayii fiddee hawaasa keessatti argisiisuu qabda jechuudha. Yoo hin taane serkaa fuudhaa dubbisa umuriin dheeratu wantoonni sun sammuu namaa keessatti nafu. Kanaaf gama ogbarrootiin wantoonni akkasii kun fooyya'uu qabu. Asumaan illee barattoonni jajjaboo ta'an gara muummee kanaa yoo dhufa waan guddaa hojjechuu danda'u dhuguma dubbachuuf amma barbaadan deemuu danda'u dirreensaa bal'aadha. Gulaalaa ta'uu danda'u barreessaa ta'uu danda'u amma fakkeenyaaf vaakuum wanta ta'ee jiru wanni Oromoo kana keessatti industiraal fiilmii gara fuulduraatti amma industiraalii ta'uu danda'a yookiin vaakuumidha dirreen kun duwwaadha. Fiilmii Oromoo irratti tiyaatira Oromoo irratti namoota jajjaboo barbaada wantoonni akkasii kun. Kanaaf gar kanallee yaaduun gaarii ta'a. Ijoollee jajjaboo ta'an gar kanatti yoo gorani argitee yeroo baay'ee yuunivarsiitii keessatti ijoolleen
taaf ta'an yookiin ijoollee waa sosocho'ani muummee afaan Oromoo fi ogbarruu kana gara ogbarruu Oromoo kana gara foolii Oromoo kana baay'een filatan gara dirree adda addaa injiinaringii maaloo wantoota akkanaa filatu. Inni kun immoo dhiibbaa qaba. Afaan Oromoo akkas haa ta'u, afaan federaalaa haa ta'u, maaloo haa ta'u caala yoo nuti irratti hojjennedha kan inni gabbachaa guddachaa deemu jechuudha. Kana keessaa tun bayini waan an kaasuu barbaadu amma addunyaa barreessuu keessatti waan har'aa kana walaloodhaan asoosamaan ibsuu keessatti dhalooti kun baay'een isaanii dammaqina qabu. Garuu wanti bukkeetti gatamee jiru waan afoola Oromoo waan mammaaksa Oromoo wantoota kana fakkaatanii waan sheekoo durii kana fuula kana namni baasee qoratu barreessu yeroo baay'ee hin jiru. Gama sanaatiin hanqina guddaatu jira. Waan mul'atu duwwaa irratti xiyyeeffachuudha yeroo baay'ee kan jiru. Waan riiteen ta'ee duwwaa jiru waan barreeffamaa jiru duwwaa irratti xiyyeeffatamaa jira. Waan afoola Oromoo kana irratti hojjechuu irratti waan isin argitan namoota isin irratti hojjetan kan isin argitan jiru laata? Gaafii bareedaadha. Amma inumaayyuu gara yuunivarsiitii immoo yoo deemte shelfii yuunivarsiitii irra kan tuulamee jiru afoolota kanadha yookiin oga afaan kana baay'ata. Namni baay'een gara sanarra hojjeta. Haa ta'uuti garuu gama kitaabotaatti yeroo fiddu akka maaliiti jedhama akka mi'eessituuti jedhama barruudhaaf oga afaan kun mi'eessituudha. Akkuma yeroo itti hojjettu sogiddatti naqxu akkuma kana yeroo barruu hojjettu tutuqachaa barreessita jechuudha. Ibboosaa, mammaaksisaa, geerarsasaa, asoosama keessa walaloo keessa galchuu dandeessa. Fakkeenyaaf walaloo namti Dr. Asafaa kan inni amma sii fudhe utuma beeknu uuboo wajjin jette sareen ishii jettuudha argite. Isum sana maal godhee miidhagsee miidhagummaatti dabaleeti Dr. bareechee nu biraan gahe wantoota akkasii kanatu barbaadama argite. Isuma afoolaan jiru sana yookiin immoo isuma oga afaan ta'ee jiru sana gara riitinitti fiduu dandeessa jechuudha. Mi'eessituu kana sana qabaare amma waan arginu. Isa kana gaama rakkoon argitee inni sunis qophaa jira inni kunis qophaa jira walitti fiduun murteessaadha sila. Akkuma amma walaloo amma fakkeenya godhannee ilaal achii waa qunxurte asii immoo ogummaa keetti dabalte hawaasa kee biraa yoo geesse mi'aawummaan isaa caalaatti dabala. Sababiin isaa sammuu hawaasichaa keessa jira hin yaadachiifta jechuudha. Achumaan illee ogummaa kee immoo isatti dabalte sana si dinqisiifata jechuudha uummatichi. Wantoonni akkasii kun barbaachisaadha yaada. Yaa amma teessisii keessa irratti wanti yeroo darbee kaastan tokko tureera. Waa'ee boo'ichaa Oromoo Maccaa fi waa'ee fardeen irratti. Waan sana daawwattoota keenyaaf. Dhugaadha akkuma ati jette waraqaa digirii lammaffaa koo irratti walaloo boo'ichaa ilmaan liiban Maccaa kan jedhu irratti hojjedhe. Ilmaan liiban jechuun naannoo shawaa lixaaf shawaa kibba lixaa kana akkasoo laga bargaatii gaditti dhaqee immoo daangaa karaa gara wallaggaa irraa daangessee wallakkaa kana waan jiru irratti hojjedhe. Yeroo sanatti akkaataa falaasama uummanni kun ittiin dura maqaa moggaasa maqaa irraa kaaseeti kan achi keessa jiru. Fakkeenyaaf argitee ammayyaa liiban, walisoo liiban, kuttaayii liiban kana sadantu jira. Namicha abbaa jedhamu tollaa liiban jira jedha yeroo sanatti ragaan hin argadhe. Aabbi kun waa himtuu yookiin waa beektuu yookiin immoo faroo laalee nama maqaa baasu ture. Liiban Maccaa ilma argatee dhaqnaani gabaabseensi hima. Maqaa ilma argadhe maqaa naa moggaasiif jennaan maqaan isaa amma wayyaa ta'uuttiin jedhe. Amma wayyaa liiban argite isa adeemsa keessa ammayya ta'e. Liiban Maccaatiif hamma wayyaa maqaan isaa immoo hamma wayyaa ta'uuttiin jedhe. Waggaa sadaffaa isaatti amma dubartii biraarraa ilma argateeti dhaqee isa kana falaasama baay'ee jira jechuudha. Gaaf sana namoonni garaacha miicaa jiru qe'ee abbaa kanaa namicha ollaa liiban jiraatu jechuudha. Garaacha miicaa jiru maqaan isaa amma wayyaa ta'u mucaan kun garaacha lafarra jiraata adii uffataa adii dubbataa ittiin jedhe faroo laalee jechuudha. Akkasumallee waggaa sadaffaa isaatti ilma lammaffaa argateeti ammas dhaqee maqaa naa moggaasennaan ijoolleen liiban lama ta'anii waliin bareedu maqaan isaa waliisoo haa ta'uu jedhe. Walisoo miti waliisoo. Waliin bareedu ijoolleen liiban lama ta'anii ittiin jedhe. Samma walisoo jennu jechuudha. Samma walisoo jennu jechuudha. Waliin bareeduu irraa dhufe argitee. Kanaaf sana booda yeroo sanatti immoo ijoolleen teessee cinaacha qorqaa jirti. Yeroo achi yeroo lolaati namoonni isa fe'achaa jiru. Mucaan kun cinaacha lafaa jiraataa ittiin jedha. Argitee yoo ta'e amma laga gibee daangaa karaa kibbaa kana qabatee kan jiru
walisoo liibanii kana jechuudha. Kanarratti gaamma Looret Tsaggaayee Gabramadiinis yeroo ibsanii waa'ee maqaa waliin jedhamu kana waa'ee Oromoo yeroo ibsan waa'ee tokkummaa Oromoo yeroo ibsanii walisoo Wallaggaa Walmaraa wantooti jedhaman kuni waliin akka isaan jedhamanitti kan isaanii kaasan yeroo baay'ee. Ayyee dhugaadha akkas ture. San booddee ammas waggaa sadaffaa isaatti ilma sadaffaa argate. Amma immoo maal jedhee moggaa seefaa abbii kuni kun ta'ee ittiin jedhe. Kun ta'ee liiban. Maqaan ilma sadaffaa kun ta'eedha. Kun ta'ee kanatu adeemsa keessa maal ta'e jechuudha? Kuttaa'ee ta'e. Sammaanaa tokkee kuttaa'ee jennu kana kun ta'ee liiban irraa dhufe jechuudha. Waa'ee sanaan ilaalee achi keessatti maalan ilaalee falaasama uummanni kun qabu boochaaf asii ol boof asii gadi boo waan jedhu ilaaleen ture. Asii gadi booni yaa mucaa koo jettee sati boochu yaa dhala koo yaa ilmoo koo jettee boochu yoo ta'e akka maleedha. Isa kanaaf hin falatta. Abbootii gadaa dhufee si eebbisaa duuti kun akkatti isiniif haa deebi'u ittiin jedhanii eebbisu. Yoo asii ol immoo yaa abbaa koo yaa akaakoo koo yaa akkoo koo jettee booche akka kun asii ol boo'u jedhama. Yoo si eebbisan illee akkarra jira akkuma kanatti itti isiniif haa fufuu jedhanii si eebbisu jechuudha. Achi keessatti maalan ilaalee sadarkaalee yookiin sooshaal kilaas sadarkaalee hawaasaa warra jedhaman keessatti akkaataa akkamiin dhiyaata. Daa'ima xiqqoo irraa kaasee amma dhaqee gadamooji soorummaaf hiyyummaa keessatti dabeessummaaf gootummaa keessatti walaloon boochaa akkamitti dhiyaata waan jedhu. Oromoon waliin arrabsu argitee gaafa boochaa. Fakkeenyaaf maaltu naan jechaa ture yeroo sanaa ibboo isaarraa kaasee barsiisaa ture. Akka Oromoo waliin arrabsan ibboo jedha ibbakkaadha hin gaafata. Yoo wallaalee gabaa kennaa gabaa sana dhaabadhee maalan dhabe jedheeti hundee migiraa niifate firaa fardin dannabsu sin arrabsuu jedha. Falaasama sanaan ijoollee isaa guddisaa dhufe waan ta'eef gaabbochaallee waliin arrabsu. Yoo abaluun tokko dabeessa ta'ee du'e maal jedhanitti himuu fi baankii gaafa xiqimtee isa gaafa alaa biqiltee manaa biliqxee ittiin jedhu. Argitee yoo dabeessa yoo ta'e yoo dirree lolaan deemne ta'e deemee lolle yoo ta'e qeetaa immoo misooma hojjeteera. Horii furdiseera. Qoteera. Birrii of harkaa qaba. Gaafa namni rakkate immoo liqeessee si oolchuu danda'a. Isa waa'ee dabeessummaa sana achumatti dhiiseeti waa'ee jabina isaa sana himaaf. Wantoota akkasii kana achumaan akka tamma kaasiste kana maalin ilaalee boocha keessatti waa'ee fayyadama fardaa. Fakkeenyaaf yeroo boochaa Oromoo fardaan hima. Naannoo namas hin jedhu kanatti himinsa waan jedhu jira, hoofanii jira, farda yaabeeti kan inni walii himu. Maaliif farda kana fayyadamtu jedheen gaafachaa ture. Fardi Oromoodhaaf ilmoodha. Fardi akka Boorana ta'etti ilaalla. Yaada jedhu naa kaasaa turani. Maqaallee ammatti moggaasanitti abbaa daalee, abbaa daamaa, abbaa gurraachaa jedhanii maqaa akka ilmootti ittiin of waamu jechuudha. Fardi nyaatamu argite akkuma namaati gaafa du'e yookiin awwaalu yookiin iddoo kabajaa qabutti gatu. Akka maal egaa achirraa hubannaa fardi boocha keessatti kabaja guddaa akka inni qabudha. Isa kanallee ammaan kana egaa miidiyaan adda addaas illee hojjechaa jira argaan ture. Achi keessatti yuunivarsiitii Salaalee sanarratti xiyyeeffateeti kan inni hojjechaa jiru. Fardi faayidaa guddaa akka qabudha. Amma argitee harreedhaan waliin himu Oromoon harree yaabbatee abaluu koo jedhee himu. Falaasama Oromoo keessatti harree fardi wal qixan ilaalaman. Fardaaf iddoo guddaa qabachuu. Yoo barbaachise manatti galcha, yoo barbaachise niqa. Iddoo cidhaatti naqa, iddoo boochaatti naqa, iddoo sirnoonni Oromoo gaggeeffaman hundumaatti fardi fakkeenyaaf gumaa baasuu keessa ilaalte gumaa keessatti fardi shoora guddaa qaba. Farda luugamanii dhaqanii gumaa sana raarsu. Yoo sirna fuudhaa heerumaa keessa sabbat marii waan jedhu jira. Isa qeewarran talaa dhaqanii akka sirna wanniitiin fuudhan keessatti farda luugamanii geessu. Osoo fardi sun luugamna afaan hin fuudhamii warri sun deebisii kennuu qabu jechuudha. Amma gaafa warri sun deebisii kennanitti farda sana luugama afaan hin footu. Fayyadamni fardaa gaa sirnoota Oromoo keessatti gahee guddaa qaba jechuudha. Sirna gadaa faana waan wal qabatudha. Tolee galatooma. Daawwattoota keenya qophiin keenya ammallee akkuma dhufettidha kan jiru yeroo bareedaa akkasiin dabarsaa nu daawwachaa jirtan abdii guddaan qaba. Keessatti iyyuu barreessitoonni kanneen dirree qorannoo afaan irra jirtanii waa guddaa hubachaa jirtu jedheetan abdii guddaa qaba. Battala tokko booddee walitti deebina. Tolega qabxiin koonni kan biraan ani kaasuu barbaadu akka ogeessa afaanii fi barataa afaanii qorataa afaanii tokkotti waa'ee waaltina afaan Oromooti.
yeroo dheeraadhaa kaasanii erga keessumaatii afaan Oromoo afaan hojii mootummaa naannoo Oromiyaa ta'ee afaan barnootaa ta'uu erga jalqabeetii waaltina afaan irratti hojiiwwan hojjetamaa jiran ammallee akkuma itti uffannittidha kan isaan jirani. Gama waaltina afaaniitiin garuu ammallee hojii guddaan hojjetame baay'ee akka hin jirredha. Keessumaa koreen dhimma waaltina afaan irratti hojjetan yeroo baay'ee leet akka isaan ta'anittidha kan kaafamu yeroo baay'ee. Miidiyaaleen keenyas waaltina afaan waal ta'ee jechoota waal ta'an fayyadamuu irratti yeroo baay'een komatamu. Isa kana walitti qabsiistanii maal argaa jirtu maaltu hojjetamaa jira? Gaaffii bareedaadha. Waa'ee waaltina afaanii yeroo kaaftu waa'ee loogaa yaadachuun dirqama. Waaltinni eessaa dhufa? Loogota irraa dhufa. Looga jechuun maal jechuudha? Garaagarummaawwan afaan tokko gidduutti mul'atan jechuudha. Afaan jira, afaanotuma sana gidduutti garaagarummaan jechootaa kaasee amma dhaqee hiikaatti jiran yookiin sagalee dubbiirraa kaasee amma dhaqee hiikaatti jiran mul'achuu danda'u jechuudha. Isaan kana gara waaltinaa yookiin gara guduunfuutti fiduu si gaafata. Inni kun afaan Oromoo keessatti yeroo har'aa kana dhiibbaa baay'ee illee ta'uu baatu dhiibbaa qaba. Fakkeenyaaf yoo dhuguma isaa fuunee ilaalle afaan barnootaa afaan ittiin spiritual yoo ilaaltan afaan ittiin kitaaba qulqulluun illee barreeffame yoo ilaalte hunda haammataa miti gaafteessee ilaaltu jechuudha. Kun dhugaa jiru. Silaa maaltu godhamuu qaba ture? Loogota hundumarraa iddoo adda addaarraa fudhatamee waalteffamuu danda'uu qaba ture. Waaltessuun immoo baajata guddaa si gaafata. Sababiin isaa godinoota hunduma keessa kilaasifikeeshinii yookiin qoqqoodama Oromoon ittiin lafa ittiin qabatee jiru kana. Kutaasaa hunduma keessa seentee jechoota garaagarummaa jechootaa sana amma siin jedhe kan argachuuf kutaa hunduma keessa seentee walitti qabachuu si gaafata. Yeroo walitti qabdu kan immoo baajata nama dhuunfaatee waan danda'amu miti. Mootummaan yookiin koreen inni qindeesse kuni baajanni guddaan ramadamee fi hojjechuutu irra jiraata ture. Amma deemamuu qabu akkuma tamma jetteen deemne inni kun qaawwaa guddaadha jechuudha. Kanaaf maal jechuun barbaada gabaabseeti amma danda'amaa ta'etti miidiyaan carraa argateen namoonni garaagaraa carraa miidiyaalee argatan jechoota iddoo garaagaraa jiran akkuma sila waa'ee yooyyaa kaafne kana jechoota akkasii kana ol fiduu dubbachuu fakkeenyaaf Oromoo Gujii keessan gaa jiraadha waggaa 7 akkas jiraadheera achi keessatti waan baay'een arge fakkeenyaaf gadhafachuu waan jedhu argite beekta gadhafachuuni gabaa deemta sangaan kun meeqatta kuma manaati siin jedhu osoo birrii ol hin baasiin dura hin gadhafta gadi hafuu miti gadhafuudha. Gadhafu. Tilmaamuu jechuudha. Amma naanan bitaa jedhii dubbadhoodha. Yookiin immoo isa jiddu galeessa kanatti kaffalii jedhama afaan Amaariffaatiin. Isuma sana Gujii waan jedhu qaba. Gadhafadhu siin jedha. Hin gadhafta. Inni ati kaffaltu sun immoo booddeedha jechuudha. Ergaa dubbattee booddee. Jechoota akkasii kana ulfinneetti fayyadamu. Fakkeenyaaf afaan warri faranjii kuni good evening isa siin jedhan kana yookiin galgala akkamiiti. Oromoon immoo gara giddu galeessaa fa'aa jiru hunda isaatiifuu akka moolteedhuma. Saatiin 9 darbinaan amma dhaqee galgala halkan ciisutti akka moolteedhuma. Gara Gujii Booranaa waliin deemte garuu galchumti nagaa siin jedhu. Galchumti nagaa jechuun horiin galee namni galee jechuudha. Waa gaggaleera wantoonni galuu qaban gaggalanii jechuudha. Isa faranjiin qoqqooddee fayyadamtu jechuudha. Wantoota akkasii kan iddoo kutaa garaagaraa keessa jiru keessaa ol finnee gara waaltinaatti daballee afaan miidiyaa goone akka namni hundumtuu baru yoo goone gaariidha jechuudha. Kanaaf irratti amma hojjetamuu qabu hin hojjetamne irra darbee gama yuunivarsiitotaatiin illee wanti jiru qaawwaa guddaatu mul'ata. Wanni tokko argeen ture joornaalii waa argeen ture kan dhimmoota akkasii irratti hojjetame. Yuunivarsiituma gidduuyyuu waaltinni hin jiru argite. Amma fakkeenyaaf jechoonni qorannoo afaan Oromoo yeroo qorannoo gaggeessu inni kaan axareeraadha. Inni kaan hariirrataadha. Inni kaan seenduubeedha. Inni kaan hariirrataadha. Inni kaan yaada furmaataadha. Inni kaan yaboo jedha. Jechootuma afaan Oromoo tokko fayyadamaa hin jirru jechuudha. Hundumtuu kan ofiitti cicha akka yuunivarsiitii waalteessanii fayyadamu. Inni kun immoo walirraa faffageenya adda addaa fiduu danda'a jechuudha. Yuunivarsiitiin itti gaafatamummaa fudhatee waaltina afaanii kanarratti yoo xiqqaate kan qorannoo irratti walitti fidee qindeessee amma yoonaa waa hojjete hin arganne inni kun akka qaawwaa tokkooti jechuudha.
Isaan kun walitti dhufanii namooti ogeeyyota afaan yuunivarsiitii adda addaa jiru kun wal argee qabu waliin mari'atu. Isa gaanii hin jedhu argite namni yuunivarsiitiin yoo xiqqaate naannoo Oromiyaa keessa jiru hedduudha kan afaan Oromootiin barsiisu dhimma kootii kun na ilaallata jedhee yuunivarsiitiin amma yoonaa dhimma akkasii irratti walitti fidee mari'achiise hin jiru. Waan akkasii hin jiru jechuudha. Qaawwaan naannoodhuma qorannoodhuma afaan Oromootiin gaggeeffamu yaadni koo ifaadha miti. Isuma afaan Oromootiin hojjetamu sana innuu waaltofne innumti mataansa. Inni waa'ee uummata keessa jiru akka jiru ta'ee jechuudha. Silaatii gaala amma waaltina afaanii kana uummatatti beeksisu waan uummati jedhu waan uummati fayyadamu kana jechuudhaaf uummati yeroo baay'ee maalirraa dhagaa miidiyaalee irraa dhagaa. Ogeeyyota afaanii yuunivarsiitii irra jiran kun walitti dhufanii ammatu yeroodhaa yerootti waaltina kana hundeessan jechoota argatan jechoota inni itti fayyadamuu qabu kana miidiyaaleedhaaf ammatu erganii miidiyaaleen kallattiidhaan fuudhee fayyadamaa hawaasa keessatti faca'ee namni itti fayyadamaa adeema jechuudha silaatii. Asumaan gaa yaadachiisaa gochuu dandeenya. Yuunivarsiitiin dhimma akkasii irratti hojjete amma yoonaan hanquun namne hin argine meebii yoon dogongoruu baadhe dhimma kooti jedhee namni dhimmoota akkasii irratti hojjechaa hin jiru. Dhimmoota biroo waa biroo irratti hojjetama. Garuu dhimmi waaltinaa kun irratti xiyyeeffatamee hin hojjetamne jechuudha. Qaawwaa guddaadha. Akkasumallee waajjirri aadaa fi turizimii yoo dhugaasaa dubbanne amma qorannoof jecha kan aanaa kan godinaa iddoo adda addaan deemna. Gaafa deemtu dookimentii godhameellee kaa'amuudhaaf fakkeenyaaf jechoon numti loogaa qorannoon aadaa adda addaa isuma qorannoo aadaa gaggeessitu keessatti looga argachuu dandeessa argite. Namoonni aadaa fi turizimii irra kakkaaman yeroo baay'ee wanti sirreeffamuu qabu akka yaada kootiitti namoota herreega baratan keemistirii baratan yookiin immoo namoota waajjiroota adda addaa keessaa umurii tajaajila isaanii fixanii soorama ba'uuf jedhan dullooman namoota akkasiitti aadaa fi turizimii irra kan jiran hojjetan achi keessa kan hojjetanii wantoonni akkasii kun fooyya'uu qabu. Ogeessi tokko ogummaa isaatiin hojjechuu qaba. Namoonni folkloorii baratan hedduu jiru, afaan Oromoo baratan hedduu jiru, namoonni dhimmichatti dhiyoo ta'an hedduun isaanii jiru argite. Namoonni akkasii kun gara ogummaa kanaatti yoo seenanii hojjetan gaarii ta'a furamaa deemuu danda'a laata waan jedhu yaada. Waan isin amma kaastan kun amma danqaalee waaltiin afaan irratti uumaman ta'uu danda'a. Namni ogummaa isaan taane iddoo ogummaa isaan taane irratti gaafa dhaqee ramadamu dhimma sanaa fi abbeentummaa dhabuu danda'a yookaan ogummaa isaa dhabuu danda'a. Kanaaf inni kun gaasumaatiin akka inni fooyya'aa sirrachaa akka inni deemu dhaamsa keenya dabarsina qaama dhimmi isaa ilaallatuu fi kan biraa gaamma magaalota adda addaa keessatti dhaabbilee adda addaa keessatti barjaalee barreeffaman akkamitti ilaaltu? Gaaffii baay'ee bareedaadha. Waa'ee barjaalee yeroo baay'ee yeroo magaalaa keessa deemu nan laala. Ibiruu rabbii lubbuu isaa jannataan haqanuun Ibraahim Ajiyali waan baay'ee kanarratti hojjeteera. Waa'ee barjaalee kana waa'ee waaltina afaanii kana osoo gaanni jiru qaqqabne waan baay'ee irraa waraabbanne malee waan baay'ee hojjetee ture. Amma barjaalee yoo ilaalte yeroo tokko maalan argee mana cirree jedha. Mana cirree akkasii yookiin immoo mana cirree ala namoo Facebook irratti maaltu naannaa ture argite yoo ta'e mana ciree hannaa jedha. Mana ciree hannaa jechuu barbaade na fakkaata. Garuu mana ciree hannaati. Namoota atantu dhaqee achi ciree nyaata jechuudha. Mana ciree hattootaati jechuudha. Wantoonni akkasii kun tokko namoonni ogummaa isaanii malee barjaalee barreessuudha. Achirraa dhufuu danda'a. Inni kan biraan tuffii adda addaallee ta'uu danda'a. Isa kana bulchiinsi waajjira aadaa fi turizimii akkasumallee bulchiinsi gara dhimmi isaa ilaallatu wantoota akkasii kana sirreessuu qaba ture. Yeroo tokko maalan argee yeroo garaagaraa nan kaasasa kana mana nyaataa wayitti hanqaaquu eegalleerraa jedha. Yoo ol seentee ilaalte hanqaaquu eegalleerraa jedha. Kallattii yoo ilaalte isaan amma maal barbaadan nyaata hanqaaquu hojjechuu jalqabneerraa jechuu barbaadan na fakkaata. Garuu maal jedhaa hanqaaquu eegalleerradha. Yoo kallattiin immoo ilaalte hanqaaquu buusuu jalqabnee jechuu lukkuu ta'an jechuu warra sun. Wantoonni akkasii kun balaa guddaa fida jechuu. Tokko afaan kanaaf illee balaadha. Ergaa isaa jijjiira jechuudha. Yeroo tokko maalan argee mana meeshaalee mukaa jedha. Meeshaalee sana waan nama asirratti miidiyaa irratti dubbachuun barbaanne meeshaalee isheettu laallama gaafa ta'u. Akkam akka ta'u argita gaa. Laalamadha jechuun natti ulfaata jechoota akkasii kana jechoota safuuti. Isaan akkasii kana argita. Wantoonni akkasii kun namoonni waajjiroonni dhimma isaa laallatu atattamaa yoo dafanii qaqqaban ta'e balaa guddaadha. Afaan Oromoo keessatti wanta adda godhu afaan Oromoo afaan addunyaarra jiru irraa wanta adda godhu akka dubbatamutti barreeffama. Qubeen tokko dabalamuudhaan yookiin immoo qubeen tokko hir'achuudhaan
waan baay'ee bada jechuudha. Fakkeenyaaf argite yoo ta'e baga nagaan dhuuftan jedha. Naannoo Gullalleetti waan hojjetame tokko yeroo tokko argite yoo ta'e ammallee Facebook irra naannaa baga nagaan dhuuftan jedheeti jalatti immoo haanaa dhuufuu jedha. Haanaa dhuufuu jechuu barbaadan na fakkaata. Wantoonni akkas akkasii kun yookiin carelessly waa ilaaluudha. Yookiin immoo dogongora namoota barjaa barreessan sun namoota afaan Oromoo sirriitti qubeessuu danda'an ta'uu dhiisuu danda'u. Aadaa fi turizimiin hin qabu waan akkasii magaalaa irra jiru aanaalee irra jiru namoota sirriitti qubeessuu danda'an hin qabu. Ila gaannansi jechuu barbaade jalqaba yoo isa kana. Ogeessa afaanii jira waajjira aadaa fi turizimii keessa. Ogeessa afaanii kan jedhu jira. Namoonni akkas akkasii kun namoota yookiin soorama ba'an yookiin ogummaa biraarraa namoota dhufan ofiiyyuu qubeessuu kan hin dandeenye namoota akkasii fa'aa jira iddoo baay'ee inni kun iddoo hunda ta'uu dhiisuu danda'a. Iddoo baay'eetti argeeran. Namoota ofuma isaaniitiif iyyuu waa'ee qubeessuu waa'ee afaan Oromoo dhimmi isaatti hin dhaga'amnetu ogeessa afaaniiti. Dhimmi kun kan hordofu silaayyuu isaa inni immoo akkas keessa jira akkamitti waan akkasii sirreessaree wantoota akkasii qaawwaa uume jechuudha yoo fooyyee gaariidha jedheetan yaada. Abbaan afaan kanaa nuyi gaafa afaan koo cabu natti dhaga'amuu qaba jechuudha. Hunduma keenyatti iyyuu. So qaamni seeraallee abbootiin yookiin biiroon waajjirri dhimmi isaa laallatullee wantoota akkasii kanatti siqeenyaan sirreessuun gaariidha jedheetaniin kallattii kaa'uu barbaada. Marii keenyan xumurraa dhumarratti barattooti bara kanaa qormaata intaraansii yookaas immoo seensaa yuunivarsiitii fudhatanii yeroon qormaata fudhatanii dhugaa akkuma isaatti koovidiin kun jeeqee fide walakkeessaa waggaa 2013 ga'eera. Yeroo murtaa'aa gidduutti immoo qormaati kun sororfamee harka barataa ga'ee barattooti gara yuunivarsiitiitti akka isaan waamamanii abdiin jira. Isaaniif dhaamsa yoo qabaattan daqiiqaa tokko carraasinii kenna. Yeroo bareedaadha. Akkuma beekamu yuunivarsiitii gaaf seenamu namootatu waa asirratti fe'a. Barattoota buleeyyii si fuuldura yuunivarsiitii keessa jirantu fiildi si filachiisa. Biyya si barsiisa wantoota adda addaa godhu. Ijoollee hedduu isaanii beeka. Filatanii fa'aa waggaa tokko baratanii yookiin gatanii deemanii kolleejjii dhuunfaa galanii baratu. Yookiin immoo sadhiisanii kan biraan morra deemanii waggaa biraatti iddoo biraa deemanii fa'aa baratu. Wantoota akkasii mul'ata. Kan kana fidu maalidha? Namni ofitti amantummaa dhabuudha. Gaafuma fiildii filannu akkuma yuunivarsiitii filannee deemnu maalan baradhanii of arguu fakkeenyaaf asumaan akkuma dura kaasaa turre namoonni kennaa kiriitiiv raayitingii yookiin barruu kalaqaa qabanii osoo gara barruu dhufanii waan baay'ee hojjechuu danda'u barreessuu kitaabota adda addaa hojjechuu gulaaluu wantoota akkasii kana hedduu isaa ogummaa kana yoo gonfatan hojjechuu danda'u jechuudha. Hundumtuu ofirratti hundaa'e yoo maal hojjedhen milkaa'a. Abaluun natti miidhaaf osoo hin taane abaluun ikoonomiksii galinaan jedheef abaluun afaan Oromoo galinaan jedheef abaluun muummee ingilishii kana baradhu naan jedheedhaaf osoo hin taane ani yoon maal baradhen irra bu'aa qabeessa ta'a maal barachuun irra jiraata waan jedhu ofii keetii kaayyeffachuu. Nan akkasii odeeffannoo nama barbaachisu jechuu koo miti. Odeeffannoo adda addaan fudhannaa isa keessaa garuu ejjennoo keenyatti dabaluun murteessaadha. Ejjennoon dhuunfaa keessa hin jiru taanaan namootumatu gara barbaadetti nu jallisa. Inni kun immoo deemee dhiibbaa nurraan gahuu danda'a waan ta'eef barattoonni keenya yeroo gara yuunivarsiitii adda addaa deeman fiildii isaan baasu kan isaan hojjechiisuu danda'u kan itti fufiin isaanii illee baratanii bu'aa gaarii buusuu danda'an yoo filatanii baratan gaariidha. Amma yeroo baay'ee maaltu mul'ata? Digirii kee waa biraa baratta, maastarsii immoo waa biraa baratta, PhD kee immoo waa biraa baratta, gola walitti fiddee wantoonni akkasii amma baay'ee nama hojjechiisan iddoo adda addaarraa dabalataan barachuun ni danda'ama. Garuu ogummaa waliin mammakuun kun maalirraa dhufa? Waan dura baranne irratti ejjennoo dhabuurraa dhufa jechuudha. Kanaaf itti yaaduudhaan barattoonni keenya yoo filatan milkaa'insa isaanii keessatti shoora olaanaa qabaata jedhanii yaada. Tole ulfaadhaa kaadhimamaa PhD barsiisaa Hirphaa Baqqalaa as istiidiyoo keenyatti argamtanii mariin wajjin taasiftaniif maqaa daawwattoota FIBtiin baay'een isin galateeffadhaa. Yeroo kan biraa mata duree fi ajandaa kan biraatiin walitti deebinaa ulfaadhaa. Galatooma ulfaadhaa sinidha. Jaallatamoo daawwattoota FIB dhimma hogbarruu Oromoo akkasumas immoo afoolaa akkasumas waaltina afaanii fi kanneen biroo irratti xiyyeeffannee mariin nuti barsiisaa Hirphaa Baqqalaa kadhimamaa PhD Wallaggaa Yuunivarsiitii akkasumas immoo barsiisaa Yuunivarsiitii Bulee Horaa kan ta'an wajjin taasifne kana gammaatti daawwattanidha. Torbee qophii biraan qabadhee isiniif dhiyaadha. Barattooti keenya keessumaa dargaggoonni gama barreessuutti addunyaa hogbarruu keessatti hirmaachaa jirtan kan yuunivarsiitii keessatti qorannoo afaanii geggeessaa jirtanii waa guddaa akka irraa baratan abdiin qaba. Andaaniil Tasfaayiiti. Ogummaa teeknikaatiin Naatinal Bonjaati.
qophiilee afaan waliin yeroo gaarii.